Waan gaariidha. Kun ammoo waan kanaan ati qoosuu hin qabdu. Bultiidhaan yookaan nama qoosuu hin qabdu jedhee sanumatti dubbadha. Akka yeroo san iyyuu ija battuudha. Ija battuudhaan lafa na laala. Amma kana dubbatee ka'ee buddeena kiyya irratti ijoollee ansiitutti qaatti, ijoollee ansiitu akkana akkana gooti taanaan muxxee hayyoo si akkas gooti jedhe. Galan kennaan ati waa muxxee hayyoo seeti akkas godhi jettee namni asii. Isi jiraani. Power bankidha silkii. Ee, power bankidha silkii harkaa qaba, bakkuma isiin qorii qabattee jirtu kanatti qabitti jedhee. Yoo qabitti jedhee amma wanna duniyaa mana keessaa kanas illee caafii baattee lafan kaattee fiixattee dhoofte. Yoo isiin dhoofte girgiddatti achi qabee mataa isii maratee qabee qabi jedhee. Sin namee fakkeenyaa qabdi anaatiif abbaa manaati okay. Eega isin wal loltan an taa'ee baarra kiyya dachaafadhee isii qabaa jalatti ishii inni dhiira waan fedhe yoo ta'eetiin jedhu. Inni dhiira isumatu miidhaa jira gatii ta'e ka'eeti isa qaba. Yoo ittiin jedhe arusiin qaraa hattuudha. Arusiin maal akkasii maal maali yoo jedhe isii dhiiseetiin jedhan na qabdaa ana tumtuudha. Waliin mari'attanii bultan qabinaan jedhee irra gadhaabatee. Asuma fuudhee mataan hiikana jira, mataa malee of jala ganna qaba. Achitti boksii na hambise, kan na dhiitaa ol na dhiitaa. Manni na godhu wallaale sa'aatii sanii aan giraanatti galee jechuudha. Ani indoome tumamuu dhiisi na kabajjaa kabajjaa xiyyaa isiisan iyyuu dhiisa jedhee malee na tuma jedhee hin iyyanne jechuudha. Ajaa'iba. Fuuli natti nannee, silkiin harkatti nan dillee, achi lamuu bayeetiin ka'ee makiinatti hiikatee ka'ee bahee dhufe. Amma teessi jirtare? Asliin isaati kaleessaan biraa wanna dhabee kee garitti bilbilanii obsaatti kimassanfaatti bilbilanii akkamitti osoo hin jirtan achitti duute jedhanii bakka isaa wanna naan heebar galgala dhufeeti. Asii na fuudhee naan deemee achitti garii waliin ga'anii. Okay. Ayyee, yoo agartee wanti kun kadii waan akkanaa ka dalagu taate, ayyee rakkoon qabu. Kana dura wallaahi hin amanne beektaa, yaanii ijoolleen tunni qalladde jedheetumaan ajanda warra miidiyaa kanaa baasuu fi jenneetumaan usne, rakkoon qabu. Hanga ana kana na godha, hanga ana kana hunda na irratti dalageetiin jedhe, waan si ajaa'ibu ijoollee dhiiraas ni hin tolle. Dhibee galzummaatiif keessa jira malee osoo dhibeen sun keessa jiraachuu baatte Kadir kaleessa akkas nan godhan mana isaa keessatti na nyaachisee ba'ee na lakkisiisu. Ana garuu rakkinna bira na dhaabee bara. Haadha tiyya. Jedhi gurbaa, lafan diduu, jedhi gurbaa. Oromoo koo, na jibbitanis na jaalattanis ani keessani. Qubni tokko ajaa'ittanii ofirraa murtanii gattuu hin dandeessan. Ani badduu soon ta'e, toltuu soon ta'e keessani. Eessumaan hun naqxan. TikToka kiyya followerii 70,000 qabu narratti gubaniiran. Anarratti gube garuu Oromoodha. Oromoo koo maaf of sakaalla? Oromoo koo, Oromoon koo karaa kamiinuu guddate na gammachiisa malee nan gaddisiisu. Lakkaa ol sakaaluu haa dhiisnu. Akka feetaniis taatan ani kan keessani. Ani lafa tanarratti kan na boonsu Oromoo koo ta'ee dhalachuudha. Oromoo kootirraa dhalachuudha. Waanuma hundaafuu galatooma, naaf jiraadha Oromoo koo. Ani kafaltee sirraa argadheetii miti. Garuu isinin jaaladha ani. Eeggan dhaladhe yoon dhunkisee hunda garuu jaarsi na bira hin jiru. Hiriyoonni koo baay'een baay'ee gammadanii sirbitoota ግን ani kisee hunda gadda. Hiriyaa hin qabu. Haadha hin qabu. Nama icciitiitti madha qabu. Rabbii qofa malee. Yaa Rabbii, natti hin jabaatin garaa. Nan hojjedha. Humna koo namatti fayyada. Garuu achi na caasa, asa na caasa. Yooman nama ta'a? Macheem nama hin ta'u. Boo'icha malee. Gadda malee homtuu na bira hin jiru. Eenyuttan icciitii koo himadha? Harmeen tootillee biyyeen irraa nyaatti. Obboleessa illee. Waan gaariidha. Kun ammoo waan kanaa natti qoosuu hin qabdu. Bultiidhaan yookaan nama qoosuu hin qabdu jedhee sanumatti dubbadha. Akka yeroo saniyyuu ijabattuudha. Ijabattuudha lafa na laala. Amma kana dubbatee ta'e buddeena kiyya irratti ijoollee ansiitutti qaatti, ijoollee ansiitu akkana akkana gooti taanaan murtee hayyoo si akkas gooti jedhe. Gara hin kennaan ati waa murtee hayyoo seetii akkas godhi jettee namni isin. Isi jiraani. Powerbaankiidhaan silkii powerbaankiidhaan silkii harkaa qaba bakkuma isiin qorii qabattee jirtu kanatti qabitti jedhee. Yoo qabitti jedhee wanna duniyaa mana keessaa kanatti illee caafii qabattee lafa kaatee fiixattee dhoofte. Isiin mamta girgiddatti achi qabee mataa isii maratee qabee qabi jedhee. Sin namee fakkeenyaa qabdi anaatiif abbaa manaati okay. Eega isin wallan an taa'ee baarka kiyya dachaafadhee isii qabaa jalatti ishii inni dhiira waan fedhe yoo ta'eetiin jedhu. Inni dhiira isumatu miidhaa jira gatii ta'e ka'eetiin isa qabe. Yoo ittiin jedhe arusiin karaa hattuudha. Arusiin maal akkasii maal maali yoo ta'e isii dhiiseetiin jedhan na qabdaa ana tumtuudha. Waliin mari'attanii bultan qabinaan jedhee irra gadhaabatee. Asuma fuudhee mataan kana jira mataa malee of jala ganna qabe achitti booksinaan bisee kan na dhiitaa ol na dhiitaa. Wanni na godhu wallaale sa'aatii sanii kan giraanatti galee jechuudha. Ani hundaame tumamuu dhiisi na kabajjaa xiyyaafuu isii sanuu dhiisa jedhee malee na tuma jedhee ittiin niyyanne jechuudha. Ajaa'iba. Fuuli natti nannee silkiin harkatti nan dillee achi lamuu bayeetiin ka'ee makiinatti hiikatee ka'ee bayee bitee. Amma teessi jirtare. Asliin faati kaleessaan biraa wanna qabee keedaritti bilbilanii obsaatti kimassanfaatti bilbilanii akkamitti osoo hin jirtan achitti duute jedhanii bakka isaa wanna naan heedar galgala dhufeeti. Asii na fuudhee naan deemee achitti heedarii waliin du'ame. Okay. Ayyee yoo agartee wanti kun kadii waan akkana ka dalagu taate ayyee rakkoon qabu kana dura wallaahi hin amanne beektaa yaanii ijoolleen tunni qalladde jedheetumaan ajandama warra miidiyaa kana baasuu fi jenneetumaan usne rakkoon qabu. Hanga ana kana na godha hanga ana kana hunda na narratti dalageetiin jedhu waan si ajaa'ibu ijoollee dhiiraas ni hin tolle dhibee galzummaatiif keessa jiraman osoo dhibeen sun keessa jiraachuu baatte Kadir kaleessa akkas nan godhan mana isaa keessatti na nyaachisee ba'ee na lakkisiisu ana garuu rakkina bira na dhaabee bara haadha xiyya. Kana.